kan sundok ka na barinatitima ana fi maniko makakangkewama sammun ko simale yada dide mo mayu anisya jalle ko ziyade maniko jirun dukkan ofte simale nanjette dafinati kottu sidabuna tatu laga awashtari gibera marmari jimatina kottu futena dibita karahararitu Karan sum fagate akkache udabe lagni gibe gute ab jo ke kufani halkan naderate jalle ko siyada jirun ko sijete diftige baredara intara bajifa ya gosmahabuba baretiti jima bilileti ya amma meduftu dafte walinjiran meti abjun ke naguti sagalen tokko me arda jilaftane akka bilille sanjimara galate ya intala guma simale nagutu jirun kiya homa kottume walin hai malu gibera marmare awashiran bane walin hajiran nu arari fi dirre kesatti gammane yero ansi argu afan ko sagale dabe sindu bachu haus sodatu na kabe bare duma ke tu afan ko dabe ani awashira atimo jimha yadani ke lubbu ko gute nafta iya jama ko bere din ke akkalagada be yadani ke na marse akkamitti che are jalalli ke sako bobae intala qalbi nama hawattu akka bililreifa si argachu banna addunyan mal naftatilata dandiran jimanagise garu sidabubuti kofuman namarse दगाए akka kille salafa meelsite ijake ke sanagam jirada ya bare tu harar ke awash bi yaki mitire
Dafiina kottu laga sana wal ceena yeroo ati kolfitu onneen koo sirba jalqaba. Mee dhuftuu daftee waliin jiraanneeti abjuun kenna guuttee sagaleen tokko mee ardaa jilaaf taane. Onnee kee na waama fageenya iraas nan dagaa akka boossu rukutu keessa koo ni socho'a si wajjin imaalu jechuun gammachuu dhugaa. Jaalalli kun daandii kee na hattu boolli kee gaabifamaa akka sirba hin dagbanne wal biraa daabanne bara baraan haa imallu. Yaa aduun baatu akee fagoo halkan immoo abjuuku yoo bufee na kaasa akka widduu ani radedeebiin dhaggeeffadhu. Dhagaa himii jireenya koo keessatti bakki kee guddaadha. Yoo addunyaan na jibbitellee ati tokko naaf gahaadha. Akka trampeet tolchugu jaalalli koo sitti labsame mee natti himii. The best of Oromo music exclusively on Sirb Oro Tube.